Oromoodhaaf nama gaarii ta'e. Sabahat Naggaa maaliif haaromfamee Oromoodhaaf nama gaarii ta'e? Yaadni kun fudhataman qabu. Mararaa Guddinaa, Jaalmarroo, Abiyyi Ahmad, Jawaar Muhammad, Profeesar Iskeel bakka takka ta'a wajjin mari'adhaa. Daawud Ibsaa uummata Oromootiif fala barbaada. Namni waliin kana mari'achuudhaaf yaalu hin jiru. Keessuun dadhabame duuba falli biraa maaltu dhufame? Oromoo deebifnee gabrummaa jalatti dhiinna. Qabeenya isaa irraallee akka buqqa'u. Waggaa dabran kana torban keessatti maqaa mootummaa kanaatiin lubbuun hedduu baatee jirti. Achi booda deebisnee mootummaa kana ofuma keenya ammallee xilaata faana dhaabbannee kuffifnee achi booda jara kanatti aangoo kennina. Saniin gara kaan uummata Oromoo kana maal godhuu yaadneeti? Karoorri pilaanii maaliitu jira kanarratti? Waan baay'ee nama gaddisiisuu jechuudha. Kanaayyuu afaan guuttattanii nama xilaata dhaabbataa Oromoo wajjin dhaabbatu irratti isin gaararroota, isin iyyaallallattuudha, isin fakkeessitoota mana achi bitattanii lafa isinii kennanii naggaadeedha isin naggaadaa jirtu mana keessan bakka achi beeyna lakkoofsa mana keetii beeyna kana gadi baafna amma san jalqabdansa. Kun amma qabsoodha moo dhugaa waan biraati? Qabsoo keessantu kana. Qabsoo jechuun takaleessaa sani obboleessa kiyya. Qabsoo jechuun isii kaleessaa sani tagaafa uummanni Oromoo hayyoonni Oromoo kumaatamaan mana hidhaa seenan san hiriira magaalaa gudditti Ameerikaa keessatti Minisootaa keessatti karaa highway cuftanii hayyoota Oromoo bira dhaabatan sani qabsoon. Ingiliis keessatti qeerroon Ingiliis hayyoota kiyyarraan hafu goota kiyyarraan hafu jabaa kiyyarraan hafu jettanii qabsoon ta isin dhayxanii imbaasii Ingiliis keessatti alaabaa gabbuuftan sani. Qabsoon qulqulluun isii sani. Qeerroo Jarmanii hayyoota keenyarraan hafnu jabaa keenyarraan hafnu jettanii biyya Jarmanii keessatti baabura dhaabdan. Imbaasii Jarmanii torbee tokko cuftanii farshaa keessan afattanii balbala duratti qamaa baatan. Taarika dalaydan. Har'a isin santuu ay garagalamee xawalwaalleedha isiniin jechaa jiran. Maaliif xawalwaalleedha isiniin jedhan? Amaara wajjin hin qabsoofnu. Tigree faana dhaabachuun ammatti hayyuu Oromoo irraa fudhataman qabu. Manguddoo Sabahat Naggaa wajjin hayyuun Oromoo akkanatti haala kanaan geggeessuun fudhataman qabu. Jarri kun marii araaraa wayituun barbaadani akkam goonee Oromoo keessaa nama Oromoo kana fayyadamnee Oromoo ittiin cabsin akkamitti Oromoo wal ajjeesisiifnaadha malee istiraateejiin isaanii istiraateejii Oromoo yaadamee miti. Fakkeenyaaf isaan Jawaariif Iskeelitti fayyadamuu barbaadan. Iskeel Gabbisaa hayyuun keenya Jawaar Muhammad bu'aan isaanii maali? Nama kumaatama Jawaar jala yaa'a. Biyaansi warra Jawaar jala jiru kana garagalchine warra gara Jawaar bira hin jirre ajjeesisuu hin dandeenya. Warra gama kana jiru garagalchine warra gama kana jiru ajjeesisuu hin dandeenya. Qabsoon kana oli hin jiru. Waan biraatiin illee yaadatee miti. Jawaar uummata biratti hin jaalatama. Nama Jawaar bira jaalatamu kana bakka lama qoonnee garaagaraan wal ajjeesisiifna. Lafee arbaa waliin dhaanii cabsanii jidduu sanii waa funaanuu mire. Oromoo akkasitti dadhabsiisuudha karoorri jara kana. Malee akka amma isin jettan san zammanaan dubbatee jiru dheengadda. Abiyyi Ahmaditti xumura goonu malee qawween lafa kaamu hin jiru jedhe. Afaan isaatirraa dubbatee osoo achi taa'u hayyuun Oromoo bira taa'u. Nama akkanaa wajjin dhaabbatee nama qabsoo geggeessaa jiru Ahmad ati gantuu taate biltsiginnaan sibitte maasii goote xawalwaallee gaararraa yaa salaamati qabsaa gameessa. Waaqoo guutuu ufiin jedhaa bara isaati akkasitti ufijajaa bar ana waaqoo guutuu ana Haaji Adam Saaddoo ana Taaddasaa Birruu isa malee namni hin jiru kaam itti fakkaatti bar hin kijibaa bar kijibatti jira gandummaa keessa galee inni bakka akkana machaa jira qabsoo gandummaa ta'amma ijoolleen itti suudii waltumtu tana waasi godhuu hin danda'u mi kuno Ameerikaa jira Awurooppaa jira yoo inni waasi godhe guyyama san funyaanitti mismaara dhahaa poolisiin lubbuu isaatiin leefi sodaataa mire bakka gabbayeetumaan maqaa 100 sii baasa maqaa 900 sii baasa akka warra suudii kana si qabee mukatto si dheesi garafuu hin danda'u. Si galtee dubbiin kanaaf machaaya kanaaf maqaa 100 sii baasa gandummaadha. Si galtee dubbiin malee nama Sabahat Naggaa wajji taa'u nama zammanaa kaasee faannoo wajji taa'u wajji qabsoo sirrii jettee Oromootti hoyte duultu ati Oromoo akkamiif laaltee beekta kana keessatti uf gammattee jirtaati. Uummanni Oromoo isuma kaleessaa sani Ahmad isuma kaleessaa sani isuma gaafa dhugaa hayyuu Oromootiif 100 booye isuma gaafa dhugaa hayyuu Oromootiif 100 iyya sani. Kabiraasitti hin fakkaatin situu nama biraa ta'e malee anarras taanaaniin Hacaaluu Hundeessaa kaayoo isaa irraan dabu sitti hima. Hacaaluun har'a lubbuudhaan dabree jira. Hacaaluun har'a lubbuudhaan kutee jira. Ani xilaata faanaan dhaabbadhu faannoo faanaan dhaabbadhu Tigree faanaan dhaabbadhu jira Hacaaluu Hundeessaa. Feerroo bittaa maarree diddaa jettaniini nullee nu dogoggorsiiftanii mucaa miira keessa galchitanii isa kararraa qabdan. Ammallee nama biraa kararraa qabuuf maqaa nama baasaa jirtan jechuudha.
Isinii galame amma eenyuun balleessuu barbaadan fakkeenyaaf eenyu haa du'ume. Taayyee danda'a mootummaan qaruutee ta'eera. Taayyeen siluma miira keessa jira. Fakkeenyaaf taayyeen danda'a miira keessa jira. Miirri taayyeen danda'a keessa jiru. Mootummaan kun yoo lubbuu tiyyallee na baase waan an silaa barbaadu naan goone hin sodaadhu jedhee murteesse taayyeen. Mootummaan ammoo akka inni yaade hin goone lubbuu isaatiitti namni ajamu hin jiru. Taayyee danda'a taa'uu dide. Fuudhanii mana seeraa geessanii mana hidhaa taa'aa jira. Akka keessanitti taayyeen du'e goota akkasii ajjeesedhanii ammallee ittiin propagaandaa dalaguudha. Kabiraallee jidduma kana dhufee qabsoo Oromootiif jedhee artistii wayii gabbayee miira keessa galee qabsoo geggeessaa sanillee gaafa kaaniin hin dhayanii bakka ebaluun akkasitti du'e. Amma wanti sun hafeera. Qabsoon zamanni sun dhumateera. Uummanni Oromoo har'a isin argaa jira akkanatti har'a Hacaaluu Hundeessaa irraan tarkaanfattanii du'uma Hacaaluu Hundeessaa irraan tarkaanfattanii faannoo faana dhaabbattanii qabsaa'uun Tigree faana dhaabbattanii qabsaa'uun warra lubbuun jiru maqaa itti baaftanii ati xawalwaalleedha gaararraadha bifa dhibba jijjiirattaa osoo hin taane Hacaaluu Hundeessaa kaleessa goota keenna leenca dhabneettanii booyaa fi baatan san sila har'a waan hayyoonni kennan godhu kana dura dhaabbachuu qabdanii jechuudha. Akka waliigala Oromootitti. Akka waliigala uummata Oromootitti. Kanallee hin kijibdaa namaan jettan qabatamatti waan ammoo kallattiidhaan miidiyaadhaan kumaatamaan miidiyaa irratti dabrellee hin kijibdaa waan lafa hin jirreettanii nu mormitan jechuudha. Akkamitti waan lafa hin jirre obboleessa kiyya. Ati yoo siyaasa hin beekne maal gootaa koomantii dhuftee nama arrabsita. Yoo gurri kee waa sin dhageenye maal gootaa dhuftee nama arrabsita. Yoo ijji kee waa sin agarre maal gootaa dhuftee nama arrabsita. Faayidaan isaa maalime? Nuti kaleessallee dhugarraa hin dabne irrallee dhugarraa hin dabne. Rakkinna biyya keessa jiru qaala'insa jireenya akka amma isin jettan kanatti waan furmaata argatu miti. Rakkoo uummata Oromoo irratti deemaa jiru lubbuu namaa tabadaa jirtu akka isin amma Tigree fi faannoo faana dhaabbannee bu'aa buufnettan kanatti bu'aa dhufuu miti. Faannoon tama Wallagga keessatti ilma Oromoo mataa murtee mukatti fanniftee nuti gootota Minilik laalaa jettee akkana nutti argisiifte. Abboo rabbii keessan sodaadha uummata Oromoo. Gandummaa keessa baya. Ijoolleen teenna gandummaa keessa baya. Faannoon mataa ilma Oromoo murtee mukatti jirtee akkana nutti argisiifte. Gaafa san Abiyyi abaaraan turreenu. Abiyyi Ahmad irratti duulaan turreenu. Har'a ammoo hayyuu Oromoo tokko faannoo faana dhaabbatu deeggaruun maal jechuudha. Yaadni kee kun sirrii obboleessa kiyya si jaalannaa dhaabbadhuummaa isin afaan isin dideme. Waan biraa waan sanii aluutii miti. Namni kun nama biyya ambaa keessa jiru. Akka kaleessa Itoophiyaa keessa jiraatee mootummaan rakkoo irraan ga'aa lubbuu isaatiif wanni sodaatamu hin jiru. Hayyootuma Oromoo har'a mormii geggeessaa jiran kana. Ka jiran hundi isaaniitu biyya diyaaspooraa keessa. Rakkoon narra gayaa rakkoon isarra gaa jennee wanni sodaannu hin jiru. Kuni propagaandaa ammoo nama kana biyya keessatti rakkoo irraan ga'uuf jettaniillee hin dandeessan. Namni kun biyya ambaa keessa jira. Bakka kanatti yaadni kee kun sirrii miti. Namoonni kun warra kaleessa Oromoo mataa irraa muree muka fannise. Abiyyiin gizee jara kana wanni dhaabbate. Abiyyi falmaa turre. Abiyyi itti duulaa turre. Har'a ati maaliif akkana goota obboleessa kiyya sirraan bareedu sirraan tolu maaf ittiin himne haga nama arrabsuu bichaa taata. Isiniif wanni isinirra jirtan sirriidha. Kaaniif sirrii miti jechuudha. Maqaa walii baasuun Oromoo biratti beekamaadha. Aadaallee nuu ta'e. Wal arrabsuun nu biratti beekamaadha. Wal dararuun nu biratti beekamaadha. Akkuma ijoollee miskiin nama biyya Arabaa keessatti wal dararaa jiran kana argaa jirtan. Isin dhimma sadarkaa biyyaatiitti ol baatanii sadarkaa biyya hoogganuu miti. Lafarratti ijoolleen teennarra biyya Arabaa keessa jirtu gandaan wal qooddee ani arsiidhaan Harargeedha jettee hiyyeessa karaa deemu aarsaa kafalchiisaa jirti har'a. Nuti uummanni Oromoo uummata akkanaati. Waan akka siyaasaa ammoo isinii galuu hin danda'u. Hubachuus hin dandeessan. Gatii kanaaf jecha nuti akka nama tokkootitti waan natti fakkaatu dogoggora. Jara kana wajji dhaabbachuun, jara kana waliin qabsoo geggeessuun dogoggora. Miidhaa isaati malee bu'aalleen hin jira jedhee namanu. Kanaaf jecha yaadni kiyya kana akka nama tokkootitti namni kamuyyuu waan dogoggora dalagaa jiru irratti dogoggora keessaa bahuu qaba jedhee amana. Yaada dhuunfaa isaa akka barbaadetti ibsachuu danda'a. Kanaan alatti iddee qabsoo Amaaraallee irra qabsoo Oromoo nu gootanii yoo nu dhiyeessuu barbaaddan kuni qabsoo ajaa'ibaati ammoo. Qabsoo ajaa'ibaati. Hin fudhannu isin jalaa hafnee jirra jechuudha. Walumaa galatti isinitti himna dhugaa jirtu. Qabsoo akkam isin geggeessuu deemtanii tana isinii dhiifneerra. Itti fufaasi. Faarsee bulaa jettanii, xaaree bulaa jettanii, dhaabatee bulaa jettanii, ciisee bulaa jettanii, fiigee bulaa jettanii maqaa kumaatama baasa. Qabsoo isin amma itti jirtan kana isinii dhiifnee jirra obboleessa kiyya. Faannoo wajjin karaa duwida lukkuu isinii haa godhu.
Tigree wajjin karaa duuda lukkuu isin haa godhu. Shaabiyaa wajjin karaa duuda lukkuu isin haa godhu. Nuti isin faana waan isin godhaa jirtan hin goonu. Taarika keessan kaleessa, seenaa keessan bareeda, qabsoo keessan bareedduu saba kanaa gootan har'a yoo of jalaa balleessitan suni dhimma ajandaa kiyyaa miti. Ani garuu akka nama dhuunfaa tokkotti waan isin godhaa jirtan kana harkas isiniif hin dha'u sirrii dhallee jedhee isin hin deeggaru. Isin hin deeggaru. Maaliif jennaan yaada dogoggoraa kanarratti anis akka nama tokkootitti sirrii miti jedhee amana. Akka Hacaaluun Hundeessaa jedhe san namni jiru seenaa ofis balleessuu danda'a. Seenaa ofillee tolchuu danda'a. Nama jiru faarsuufis qeequufis nama dhibaan Hacaaluu suni dubbii dhugaati jechuudha. Namni jiru hin tolchas hin balleessas. Seenaa gaariillee hojjechuu danda'a. Seenaa badaallee hojjechuu danda'a. Akkuma kaleessa seenaa gaarii dalaydan, akkuma kaleessa waan bu'aa qabu saba kanaa dalaydan, har'a ammoo dogoggora biraa dalagaa jirtanii jechuudha. Kanarraa dhaabbadhaan ergaa uummata Oromoo maraati. An akka nama tokkootitti gandummaaf nama hin jaaladhu. Hayyuu Oromoo kutaa kamiituu kaleessallee waan tokko irratti badii isaa yoo argu itti himaa ture. Ijoollee bosona jiranis bakka rakkina jara argutti bakka kana sirrii jedhee itti himaa ture. Abiyyi Ahmadis rakkina isaa bakka argetti itti himaa ture. Rakkoo har'a isin jettan namoota biyya keessa jirtu qaala'insa jireenyaa namni ajjeefamuu dararamu kuni waan mariidhaan furamuu qabu malee waan amma akka isin jettan kana faannoo faana dhaabbannee Tigree faana dhaabbannee Abiyyi Ahmad achi kaafnee furamuu miti. Lubbuu Oromiyaa keessa ba'aa jirtu miidhama Oromiyaa keessa dhufaa jiru furmaanni hayyoonni Oromoo Daa'udii kaasee Profeesar Maraaraan bahee Jawaar dabalatee Abiyyi Ahmad dabalatee Jaalmarroo bosona jiru dabalatee bakka takkatti aarsaa isaan barbaachisu kafalanii waliin dubbatanii du'a Oromiyaa keessaa dhaaban malee akkam isin jettan kanatti du'a biraa dabaluudha malee duuti dhaabbatu hin jiru jechuudha. Isinii galaami amma namni martuu walitti qophaa'aa jiraami. Fakkeenyaaf amma isin warri garanaa nama miidiyaa irratti dheengadda qabsoo geggeessaa jiru mootummaa kana gargalchinaa jedhanii akkaataa itti mootummaa kana gargalchan irratti zammanaa kaasee fa'aa dhageeffataa turan achi ta'anii hayyoonni Oromoo wayitii inni maglacaa dubbisu. Mootummaan hoo maal godha? Qophii isaa godha. Isinis naa qophaa'aa jirtanii anis isinii qophaa'aa jira. Mootummaalleen qophii xumura. Kootta haga dandeenye wal gaggalaafanna. Kanuma bu'aan isaa kana keessaa yoo baane maal ta'a akka Oromootitti? Du'a Oromiyaa keessatti ilmi Oromoo ajjeefamaa jiru. Haga Abiyyii fi Jaalmarroon, Jawaariif Abiyyiin, Maraaraaf Abiyyiin, Daa'udiif Abiyyiin wajjin teettee mari'attutti duuti Oromiyaa dhaabbachuu hin danda'u. Rakkoon Oromiyaa dhaabbachuu hin danda'u. Furmaata rakkoo Oromiyaatiif hayyoonni Oromoo Jawaasaa dura turan Jawaarii kaasee Maraaraa dabalatee Daa'udiin dabalatee muummee ministeeraa dabalatee hoogganaa waraanaa qaama bosona jiru Jaalmarroo dabalatee jarri kun aarsaa barbaachisu kafalanii wajjin taa'anii mari'atanii nageenyi hin bu'in Oromiyaa keessatti miidhamni hawaasaa itti fufa, qaala'insi jireenyaa itti fufa, dararaan itti fufa, beellis itti fufa. Bakka waliigaltee hin jirretti uummanni nagaan bahee taa'a akka jedhu sun soba. Kana dhaabsisuudhaaf silaa Tigree bira deemuun nu barbaachisu. Amaara bira deemuun nu barbaachisu. Ufuma keenna uma fedhellee nu gaafatu. Abbootii gadaatiin, jaarsoleedhaan, sheekkoleedhaan yoo danda'ame ammoo gama addunyaatiin. Kanarratti yaaluudha irra deddeebi'amee mokkorame hin milkoofneemi. Yeroo lama sadi, yeroo afur diriddiriin godhameemi irra deebitee yaaluu qabda. Du'a Oromiyaa dhaabuu barbaadda. Qaala'insa jireenya Oromiyaa balleessuu barbaadda. Okay, waliin mari'adha hayyoonni Oromoo kun. Wajji dubbadha. Jawaariif Abiyyiin, Marroof Abiyyiin, Daa'udiif Abiyyiin, Maraaraan wajjin haasaa. Bakka sun hin taanetti dhayitees miidiyaa jara irra teettee jara gammachiisuudhaaf, Tigree garaa laaffisuudhaaf, Amaara kay godhuudhaaf jara indahum mooralii kennaarta. Onnee itti godhaarta. Akka miskiinni tokko tokko dhufee faannoo nurra faarsu godhaartanii yoo. Deemtanii hayyoonni Oromoo amma namni Jawaariin jaalatu, namni Iskeel Gabbisaa jaalatu, namni faannoo nutti faarsuu jalqabu argamaa jira. Faannoon goota jechuu jalqaba. Maaliif hayyoota Oromootu dhaqee bakka san dhaabata. Bakka tokko dhufee miskiinni Oromoo tokko ijoolleen mana Arabaa jirtu shamarran ta'e ta mana madaamii jirtu qimamoonni ta dubbiin siyaasaa jaraan galle faannoo king TPLF king ta akkas nuun jettutti nutti as baya. Kana ka godhaa jiru ammoo namoota ummanni jaalatu hayyoota kana godhaa jira. Maaliif jennaan gaafa namni jaalatu tokko waan badduu godhe walumaan deemaa jirtanii jechuudha. Kanaafi nuti nama jaalannullee yoo ta'e dogoggora jiramu itti himuun barbaachisaadha. Lammaan Magarsaa isa ijoodha. Marii Oromootiif obboleessi kiyya kun barreeffamatti barreessite. Kanaaf jecha deemtanii TPLF king nuun jechuu deemtan namoonni amma miira keessa galtanii nu arrabsaa jirtan. Dabratsiyoon king
nama akkas nuun jedhu dhufa eega dhugaa isinitti hima dubbii poolitikaati namni amma hayyoota keenya kana jaalatan warra amma saba jara dheengaddaa wajjin marii geggeessan Dabratsiyoon king Isiyaas king ita jettu dhufa tunniin amma waa'ee qabsoon beektu beeki wanni takkattiin jarri hubattu miiruma isii qofa laalti miiruma isii bakka hayyuu kiyya mormanii waan akkasiiti kalas faannoo amma boodaan faannoo wajjin jira meelaala rabbi jedha Oromoon hagana dirasi salphinna akkasii keessa jira jechuudha kana keessaa baya wallahi tana jala sarareesitti hima rakkinna Oromiyaa keessaa dhaabuu barbaadda du'a Oromiyaa keessaa dhaabuu barbaadda qaala'insa jireenyaa Oromiyaa keessaa dhaabuu barbaadda wallahi billahi abbaa feete ta'i hayyuma feete ta'i abiyyi aangorraa kaasuudhaan duuti Oromiyaan dhaabbattu abiyyi achi kaasuudhaan duuti Oromiyaa xumura argattu hin jiru Tigree faana dhaabbachuudhaan duuti Oromiyaa dhaabbattu hin jiru Amaara faannoo faana dhaabbachuudhaan duuti Oromiyaa dhaabbattu hin jiru kana sii kakadha du'a Oromiyaa qaala'insa jireenyaa Oromiyaa keessaa ummanni bayee galuu dadhabuu Oromiyaa keessaa ka dhaabuu danda'u hayyoonni Oromoo muummicha ministeera Abiyyi Ahmed irraa gadi kaasee hoogganaa waraanaa adda bilisummaa Oromoo Jaalmarroo dabalatee Profeesar Mararaa Guddinaa dabalatee Jaal Daawud Ibsaa dabalatee xiinxalaa siyaasaa Jawaar Mohammad dabalatee namoonni kun waliin taa'anii hagan dubbannetti akkuma amma miidiyaa irra teettee biyyuma barbaadde teettee Abiyyi yoo kuffifne duuti Oromiyaa tokko hin jiru jettu san namuma bakka Abiyyi Ahmed dhufe santu si ajjeesa namuma bakka Abiyyi Ahmed ati teessiftu santu du'a Oromiyaatti fufsiisa isii tana ofitti himaa jaran Oromiyaa keessa ka lolaa jiru parsantii guddaa ijoollee Oromooti lola Oromiyaa keessaa ka walirraa geggeessaa jiru ijoollee Oromiyaati ijoolleen Oromoo kuni hoogganaa qabdi Jaalmarroodhaa jennu hoogganaan abaa'oo gaafa Jaalmarroo fi Abiyyi walii galan waraanni Oromiyaa keessaa hin tasgabbaa warri qaraa nagaatiin qabsaa'ullee gaafa dhufee waliin dubbate lolli Oromiyaa keessaa hin tasgabbaaya namni bayee galuu danda'a jireenyi tasgabbii dhufa bakka kun hin taanetti Abiyyi marroo balleessuuf bakka soqutti marroon Abiyyi balleessuuf bakka soqutti har'a Jawaar Faatis itti dabalamanii Jawaaris faannoo faana ta'ee Tigree faana ta'ee mariidhaan gaala kanaan Abiyyi kuffisuu deemna bakka jedhutti duuti itti fufa malee hin dhaabbatu inumaayyuu du'a baay'isuudha akkanatti sadarkaa hin taanetti du'a hossiisu du'a duraan parsantii lamarra ture parsantii 5 hossiisu ummanni Oromoo kana gurra qalbii qabuun dhageeffadha ani isin irratti poolitikaa hin dalagu amma booda isin irratti poolitikaa hin dalagu dogoggora amma jira gamaa jiru lola Oromiyaa keessaa Abiyyiin aangorraa ka'uudhaanii miti ka dhumatu ajjeechaa namoota kanaan dura ajjeefamanii Hacaaluu Hundeessaa irraa kaasee Abduu Jabbaar dabalatee Baattee Urgee dabalatee ajjeechaan kuni waan har'a addisii ta'ee miti kaleessa ta'e mormaa turre falmaa turre garuu ajjeechaan biraa akkan uumamneef qaala'insi jireenyaa biyya keessa likkii tare kun akka tasgabbaa'uuf pilaaniin amma ittiin dhufan kan faannoo faana dhufan kuni kan Tigree faana dhufan kuni ajjeechaa baay'isa malee xumura ittiin godhu jedhee amanaa jechuudha. Isin galtee dubbii. Kana isin jechuu barbaadan gara kiyya wanti nam mul'atu kanu. Sanirraan kan dabre qabsoo miiraa keessaa ba'uu qabda. Qabsoo miiraa keessaa yoo hin baane Oromoodhaafis bu'aan dhufu hin jiru. Akkuma jettan san wanti barbaadanillee wanni argattan jiran natti hin fakkaatu. Dhugaa isinitti himaa. Namni tokko gaafa ati humnaan akkasii godha jettuun rafee siin bulu. Keessattuu mootummaadha. Guyyarraa waraana eebbisaa guyyarraa meeshaa hidhataa humnumaan si deemaa humnaan itti deemta aarsaa guddaa kafalamaa jechuudha. Kanarra marii dhugaa haqa qabeessa ta'e irratti maaf hin yaalle. Marii nama dheengadda godhame kun Abiyyi sodaachisuuf godhame malee marii haqa qabeessa si fakkaata. Ummata oli qabnee ummata Itoophiyaa qabnee Abiyyi ittiin as faraarraanaa wayiitii barru. Malee akka yaadamee nageen Itoophiyaa finna jedhame sanii miti jechuudha. Namoonni yaada qabdanii yoo jiraattan namni bilchaataan ol isin galchinee yaada keessan kennattu yaada maalii qabdammee saadamiin kun yeroo dheeraa as jala turte. Sheerii walii godha. Kanaaf jecha miira keessaa baya qabsoo Oromootiif yoo ka dhugaa dubbattan taate calii calanqoon irraanfatina. Abiyyi kaleessa wayita falmitan san Amaara faana dhaabbatee ittanii falmitan. Har'as nama afaan Amaara faana dhaabbatu ati sirriin jirtu jedhaan itti hima kamaan rakkoo qaba tokkomaa bar dubbii. Kanaafi isii tana akkasitti hubachuu qabdan jechuu barbaadeeti. Namoonni keenya tokko miira keessaa baya. Nuti nama jibbinu tokko illee hin qabnu. Akka amma isin jettan san nama tokkoyyuu hin jibbinu. Garuu dubbiin sirriin jirtu sirraa jechuun salphinaa mi jiran. Karaa kanarraa mayxee jirta karaa sirrii deebii jechuun sirrii miti. Akkamitti qabsoon Amaara wajjin qabsaan sirrii ta'e akkami sirrii ta'e argameen jedhee bara.
Maal jechuudha? Kaleessa ofuma isaaniitiiyyuu saba akkana wajjin qabsaa'uun nun fayyaduu nuti saba guddaadhaa hirkattummaa nun barbaachisu jedhamaa ture. Kanaaf warra waan Abiyyii kaleessa ittiin qeeqaa turre san, waan Abiyyii kaleessa ittiin gabbuusaa turre san ofii keenyaa buunee bakka san waan kana dalaynu dogoggoraa jechuudha. Kanarratti namoonni yaada qabdan yoo jiraatan lakkoofsa tokko barreessaa isinii erga osseentanii waan kanarratti mariin godhuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf jecha nuti dhugaa dubbataa irra kaleessallee dhaqa wajjin dhaabbanne har'allee haqa faana dhaabbanna. Isin ammoo wanti kun sirrii isinii fakkaachuu dhaba. Isinii gala dubbi. Adami yaada baay'ee qabdana fakkaattee meeseenii si ergite. Qabatteerta. Taaptaap sheerii godha. Taaptaap jenna tiktookii feesbuukota kanneer. Sheerii walii godhaame. Sheer godha. Maaliif ishin jenne nama yoo an erguuf namni hin qabatu. Nama hedduu isin ergee ture bara isin biran qabu. Naziif. Intarneeta kiyyattu hundala inni sheerii illee hin jiru na fakkaata. Gatii kanaaf yaa uummata keenya rakkina Oromoo dhugaan furuu yoo barbaaddan dubbii isinitti himatan irraanfatina. Rakkina Oromoo dhugaan isinitti marageeffadha. Yoo dubbii aangoo, dubbii miiraa, mootummaa makana kuffifnaa akkaataa itti kuffifnu ammoo akkana hamma tokko jedhamee yaadamuu yoo baate. Dhugaadhaan rakkoo Oromiyaa keessaa furraa yoo ka barbaadamu taate. Qaala'insa jireenyaatii fi rakkoo diinagdee Oromoo irra ga'e buqqa'iinsa uummataa kana lash goona ka ta'u taate warri qabsoo geggeessaa jiru adda durummaadhaan isinitti maqaa isaanii dhageeffadha. Adda durummaadhaan Oromiyaa keessatti tokkoffaa muummee ministeera Abiyyi Ahmad, lammaffaa Jaalmarroo Dirribaa, sadaffaan Jawaar Mohammad, afuraffaan Profeesar Mararaa Guddinaa, shanaffaan Jaal Daawud Ibsaa. Bakkee namoonni shanan kun walii galanitti Daawudis warra isa jala jiru qabuu danda'a. Muummeen ministeera Abiyyis warra isa jala jiru qabuu danda'a. Jaalmarroonis warra isa jala jiru qabuu danda'a. Profeesar Mararaanis warra isa jala jiru qabuu danda'a. Jawaaris warra isa jala jiru qabuu danda'a. Gaafa kana rakkoon Oromiyaa furmaata argata. Yoo kun ta'uu baate akka har'a dhufteetumaan Jawaar Sabahat Naggaa wajjin mariin godhuun sirriidha. Mangistuu Alamaaraa wajjin yoo Jawaar har'a mari'ate sirriidha jettee amantaa baratem. Kana irratti yaada nama kanaa deeggaruu osoo hin taane furmaanni akka Oromiyaa isa kana malee dhaayitee zammanaa kaaseetitti zammanaan kaasee rakkoon qabu qabsoo Amaaraatiif bahee Amaaraa Beheraawii haaraadha. Falma Amaaraati. Si falmaa jira. Alaabaan inni qabatee falmuujuu bal'ummuutii dabar. Uummanni geela gurbata ajaa'ibaati. Alaabaan man zammanaa kaasee qabatee ittiin irra qabsoo geggeessu alaabaa lummuutii dabar. Walumattuun dhufu qabsoon kennaaf kajara. Walumattuu yoo danda'an akkanumatti aggalanii nu injifatan malee akkam isin jettan sanitti karaa bannee fi aspaaltii magoonee onnaayidhaan suni uummanni Oromoo kana nayyama. Kanarratti nuti isin jechaa jirru qabsoo gandummaa keessaa yoo baatan gaariidha jedhee amanaa. Rakkina Oromoo onneerraa furmaataan Oromiyaa keessaa rakkoo Oromiyaa keessaa guutumaan guutuutti furmaata itti finnaa yoo ta'e ammoo furmaanni tokkochi kan nama dubbadhe kana malee wanni biraan jiru. Isinii galaa dubbiin wallahi si kakadhalaan maqaa rabbiitiin zammanatti dabalamuun Oromiyaa irraa du'an dhaabu, Oromoo buqqa'uun dhaabu, qotee bulaa Oromootitti qaala'insa jireenyaan dhaabu, uummata keenya qe'ee irraa buqqa'een dhaabu. Faannootti Sabahat Naggaa wajjin gatteennee filaanii baasuun Oromoo irraa du'an dhaabu, Wallagga irraa du'an dhaabu, Arsii irraa du'an dhaabu, Baal irraa du'an dhaabu, Hararge irraa du'an dhaabu, qaala'insa Harargees Arsiis kan Baalees hin dhaabu. Ka dhaabuu danda'u wanti Oromoo hin qabdu mataan Oromoo kun walitti qabamee rakkinni isa jiru jiru furee haala kanaa wajjin deemna jedhanii bakka isaa wajjin hin mari'anitti rakkoon Itoophiyaas hin dhaabbatu, ka Oromiyaas hin dhaabbatu, yaanni amma dhiyeessan ammoo ka saba biraa wajjin taanee mootummaa kuffifnaa kuni uummata Oromoo kuffisuudha. Abiyyi sitti hin fakkaatin. Abiyyiin maqaaf achi jira malee utubaa ta'ee ka Abiyyi achitti tiisaa jiru uummata Oromooti. Wallaahi isinii kakadha. Abiyyiin maqaa isaattu Abiyyi achi jira malee aarsaa kafalee kakaleessallee aangoo fuudhee isatti kenne ijoollee Oromooti. Qeerroo Harargee, qeerroo Arsii, qeerroo Jimmaa, qeerroo Walloo, qeerroo Oromiyaa walii gala. Har'as taanaan Abiyyiin Ahmad akka bakka san taa'uuf
gaachana ta'ee fi garagaranatti dhiiga isaa dhangalaasee kan achitti hagammaa waggaa 7 kana isa tiisaa jiru raayyaa ittisa biyyaa keessa jedhi liyyu haayilii jedhi milishaa jedhi poolisii oromiyaa jedhi ilmaan oromooti habiibi ilmaan oromooti kanarratti hin dogoggorina dhaabbadhaa of laala araarri tasaa ka'uu dide irra deddeebinee yaaluu qabna araarri waraanaa bilisummaa oromoo fi mootummaa jidduu geggeeffamaa ture hanga Taanzaaniyaa dirasii deeme hin milkoofne itti deddeebinee yaaluu qabna itti deddeebinee abdii murachuun hin barbaachisu isinii galee kanaaf jecha ummanni keenya haala kanaan yaaduu qabda malee gaafa nam tokko dhaqee bakkuma arge dhaabate yaadni kee sirriidha haizoo kai godhi minaamin ummataa fi miti kun qabsoollee miti uma si fakkaate yoo dubbatte waan si fayyadu takka illee hin qabu hiikkaa takka illee hin qabu bu'aa takka illee hin qabu kanaaf jecha ummanni keenya dhugaa jiru baree jira ummanni oromoo ummanni irra bakka kamittuu politika nyaata jira ummanni keenya dammaqaadha hawaasni oromoo akkuma walii galaatti dammaqaadha abbaan fedhe irra ummata keenya shawwaduu hin dandeessa wallahi dhugaa isinitti hima hawaasni kun har'a hundi isaa namni isin agartan akkanatti miilaan lafarra yaa'u kuni waa maraayyuu adda baafatee beeka gowwaa tokko jira bakka akka waa takka hin beekne akka gaarii fardaa asiin itti kaayanii gama kana waan jiruun argu balaansiin isaa dura qofa laala ka'u warra akkasiisan dadhabne hoolaa fakkeenya akka garda faarii farda gaarii ijji isaa waan takka kan agartu direktii dura isaa malee nuti warra akkasii isinitti fakkaate sinii galaami marwaan dhagaa jirta konkaa duudaanii dhageesse akka keetii kana jechuun hoolaa kasammuun hin dalaine nyaateetuma hammaa dhaqee godhee of keessaa gannaqee deebu konka kasammuu teetiin namni si yaadu jechuudha jalqaba koomantii akkanaa barreessuudhaaf dura ulaagaa namummaa guutuuti waddaadhu koottu sirritti eegee kee miicadhu qulqulleeffadhu udu'aan na dhageeffachuu qabdaa jechuudha ganaa dhalachuu si barbaachisa maalitti beekta waa'ee polotikaa na jala teettee na dhageeffata namummaayyuu polotikaan maal akka ta'e hin beektu sammuu keetiin namni biraa si yaadu as jala dhufee koomantii na barreessa Allahu akbar dura akka kiyyaa kanatti sammuu keetiin yaaduu danda'uudha qabda ayyaallattuu ta'uu qabdu ufii keetiitti yaaddee waan amante godhuu qabda ani gizee kamuyyuu waan itti amanirraa of duuban deebi'u kaleessas gaafa hayyoota keenya bira dhaabbanne kaleessas gaafa hayyoota keenya ciccinee mootummaa naannoo oromiyaa irratti duullu muummee ministeera biyyattii irratti duullu yaada keenya of amansiifnee wanti sun sirrii miti jennee waan beeknuuf itti duulle har'a hoo wanti amma godhamellee sirrii miti jennaa jechuudha waan amma nu haasofnu kana dhageeffachuuf wadda'achuu isin barbaachisa ammaa deemtee duddubbee kee miicee bismillah jettee udu'attee harka kee shanan takka jettee dhiqattee fuula kee dhiqattee akka gassisee nutti jechuudha maaliif jennaan sammuu ittiin yaaddu hin qabdu nama biraattu si yaada sammuu teetiin gaafa yaaduu dandeesse koottu waa barreessi tokkoffaa yaadni anaasa kuni yaada silaa mallaqaan dhageeffattu malee bilaashaan yaada dhageeffatamuu qabu miti jechuudha isaan sinii galaami kanaaf jecha jalqaba ulaagaa namummaa guute habibi aniin gara kaanitti gaafa nama taatee namummaa guutte koottu na barreessisiin jedha walumaa galatti ummanni keenya hawaasni oromoo bakka isin yaaddan bakka isin eeydan san hin jiru ummata dammaqee ummata fagaate ummata gaariif hamas adda baafate ummata abbammaan fedhe akka barbaade godhuu hin dandeenyedha oromoon har'a ummata oromoon akka barbaade godhuu hin dandeenyedha kanaaf jecha haala saniin akkasitti itti yaadaa isiniin jechuu barbaanneeti isama kanaan wal qabatee guyyaa sa'atii keenya argannetti yeroo boqonnaa qabnutti haala gizee wajjii waan deemu gurra isin buufna gizee mana keenya dhuftan wudu'adhaa kootta bishaan keessan seeraan wudu'adhaa salaata keessan salaata qalbii takkatti nu dhageeffadhaa jechuudha akka dubbiin teenya gad isin seentu yoo akkas ta'uu baatte maal gootaa dhufta waan si fayyadu takka hin jiru kanaaf jecha nutuyyuu gizee qabaannee dhufnee gizee teennee isin haasofnu hin qabnu guyyaa takkaa dhufnu san waddaadhaa salaata keessan salaata kootta maaliif jennaan qalbiin tee tasgabbii qabdi waan gaarii fi hamaa adda baafatta jechuudha akka amma miirumaan ol kaatee akkasii fardamaarree kuni waan hin fayyanne waddaadhu koottu salaata kee salaatii koottu qalbii tee tana gad deebisii koottu sammuu kee banii koottu yaaduu danda'ii koottu gaafa san namnuun kun maaliif akkana waa marmaa jira hawaasni kuni
maal arge uummanni kun jettee gaafa yaaduu dandeesse waan dhuunfaa tokko keessaa baatee akka biyyaatitti yaaduu dandeessaa jechuudha. Amma wanta ati yaadaa jirtu sadarkaa keetii gad deebitee uma dhuunfaa keetii rakkinuma keenyaa barreessaa jirta malee ati amma waan uummata Oromootiin wal qabatu illee miti. Namoonni koomantii garii naa barreessitan jechuudha. Dubbiin teessan dubbii dhuunfaa keessan barreeffataa jirtan malee yaada hawaasa guddaa hammatu yaada hawaasa Oromoo mara dabalatu rakkinna hawaasa maraa waan hammatu kanarraa haasa'an jirtanii jechuudha. Kanaaf akkasii galatoomaa hundi keessanuu fayyaa ta'a. Kana caalaa isinirraan turru hanga gaafa walitti deebinuutitti obsa keessanuu jiraadha. Ammaaf ammoo yuutuubii qabna. Yuutuubii keenya dhageeffadha. Odeeffannoo achirraan isinii dabra. Odeeffannoon gaggabaabaan guyyarraa gaba feesbuukaatiin sheer isinii godhama. Akkuma isin beektan jechuudha. Kaa infoormeeshiina gaggabaabaa odeessa isin dhaqa'uu barbaaddan gaafa wanti barbaachisu wanni xiinxala irra kenninu wanni dhufneetiniin isinitti himuu barbaannu jiru dhufnee isinitti himna akkanumatti jechuudha. Kanaaf jecha haala saniin uf qopheessuu qabdanii jechuudha. Kanaaf jecha salaatan irraanfatinaa yeroo nu bira dhuftanii nu dhageeffattan wudu'an irraanfatinaa isiniin jenna. Yeroo gaarii nu qabaadhaa nagaa keessa jiraadhaa isiniin jenna. Namni hedduun dhufeera falmata meeshaa ani kaasii erga internet san qabdanii maaliif nama hin qabne silamaaf hin taqabballe wanni yoo namaa ergu nama hin taqabbalu falmata si ergeera mee tokko barree lakkoofsa tokko barreessime silkiin kiyya yaada namaa maaf hin fudhan tamaam sillee si ergee ture saadam yeroo baay'ee si ergee ture beeyta maaliif akka ta'e naan galu chi qabachuu dadhabdan na fakkaatti saadam illee ergee ture atillee intarneetni kee ta'ee naa galuu dide si ergee ture bar falmata waan ta'een beeku si biraan ga'u na fakkaatti laa ammallee si ergeera la jalqaba irraa waan as jettuuf si ergee ture garuu si bira ga'an jiru nama hedduu isin ergate kunoo intarneet han qabdu na fakkaatti intarneeta keetu rakkoo qaba si ergee jira bar kunoo hin qabat ture si ergaa haaraa saadam yaada qabaa itti si ergu jira gammaatitti wanta akkasii fudhatamaan jiru kunoo send a news zibaayee maal yeroo lama si ergeeram hin danda'amne bakka nagalcheera silan dhaga'u waan nanaasa hin dhagamu isinitti hin dhageessani ergaa haaraa bar gizee meeqa si erge saadamama gizee meeqa bakka yalla nagaan jedha kana caala waan naasuuf nun jiru yeroo biraa walitti deebina nama meeqattu ergatee sanuu namni amma gizee hin bahuuf deemu ergatan jedhe nagaatti bakka chaawu